dhugaa dubbachuu fi viidiyoon irraa kolfamu cuqqin yeroo tureera jechuudha. Ergiin Saayidoo asirratti hojjedhe yookaan immoo waa'ee Saayidoo asirratti dubbadhe tureera dhugaa rabbi dhiiseen jira jechuudha. Dhimma namaa keessa nan galchuu waa'ee namaan odeessuu jedheetan dhiisee hin beektu viidiyoo mataa kiyyaan hojjechaa jira. Garuu jechuun har'a dirqama kaballattiin nuti tolee naa hin dhufe dhugaa rabbi. Maayyaa kun kabalchiisaa miti nama kakoo kabaltan hin jirtanii dhugaa rabbi. Garuu viidiyoo isaanii daawwadha tokko yuuna jalan darbu garuu irratti hojjechaa hin jiru jechuudha dhugaa rabbi. Yeroo simmoo hin qabu biiziidha. Deebi'ees immoo dhimma namaa jalan deemu dheetan dhiise. Garuu nama innarraa dhimma namaa miti dhugaa nama kabalchiisti namatti tolti. An kan jedhu kabal Saayidooni itti galagaggasheef dhugaa rabbi ammoo waa'ee itti galagaggashe kanas hin kabalte intaloon itti galagaggashe kabal. Garuu beesaan Mandi natan kabalchiisin boonta sila kolfaan jira. Saayidoon immoo beesaa kaballaan beesaan immoo gurbicha kabal. Hundumtuu kaballaa dandee beedhu garabbii akkin jedhe Saayidoon siluma qoy sammuunsaa sirriidhaan jedheem. Qoy namman matti Sumayyaa irraanfate. Ani jalqabuma isaan qaban hin bare bar miilumaan iyyuu nan bare takkaama miila Sumayyaa nan garre miti ani miilumaan iyyuu nan bare. Kan isee kana bajugaa wayti guddaa wayti miilli jechuudha. Kan Sumayyaa waan mati xiqqoo bareedduu tokko natti fakkaate qoy Saayidoon hin raanfate haganumatti tuu Sumayyaa raanfata yeroo itti hidhu yeroo itti hija hidhan yeroo itti harka hidhanii xaxanii fidanii mee qoy akkamitti raanfachuu danda'e kan na dhibiyan maalidha waan isaa akkamitti dagate hin dagatama amma kana ni raanfatama maal Saayidu maaltu sammuu keessa lakka fena yaadu maal nan kolfe miti dhugaa rabbi nan kolfe miti la kolfa mucuk kadee tan dhufe ijoollee mucaan maal qobaltanaan jetti sayyuun gona birartiin beektu miti ra viidiyoo gadhiisee jira dhugaa rabbi san kolfa mucaan maraatti bitti qobalteetti isin Saayidoo bakanan beektu jechuun attamiti Saayidoo wallaale dhugaa rabbi isin ijoolleen koomentii maayettan dhugaa akkamme isin hin barree Saayidoo miti isin iyyuu hin barree nuti iyyuu warri Sumayyaa miidiyaa irratti beennu qaamaan hin beennu takka argine hin beennu garuu warroonni akkasumatti Sumayyaa laallu jechuudha. Asuma jechuu gaafa laallu fiizikaalisee isiniin galu nanna sheefaa isiniif hin galu dhugaa rabbii qoy Saayidoo ayyanaa yaatu barre dhuguma jaallatama mallee hin gaddamoo hundeeffadho jala deemte adammoo jechuudha. Sumayyaa mucaa akkana guutu adhiisedha. Sumayyaa hidhee fuudhee gala sila mokkam waan sanaan galle mana dhugaa waan sanaan galle Saayidoo waan inni ta'e na nyaatu lakkafame maal abbee na nyaatu maal si lakkafe ilma konan bade Saayidoo maal taate amma mucaan lakkafame dhugaa isin hin barree dhugaa rabbii mee isinumti warri koomentii warri daawwattanii hin barree isin dhugaa ayyeroon natti darbu jechuudha nama dhufee ilaala Saayidoo jechuudha viidiyoo nama jala deeme viidiyoon hojjedhu dheetan dhiise malee jechuudha oddoon hojjedhe numa hojjedha garuu narraa kan nama dhufee hojjedhe kolfuuma fan dhufe dhugaa isin hin qaballee dhugaa takka garaa na dhukkube keessatti kaballaa gara dhudhumaa sana garaa koon na dhukkube dhugaa rabbii Saayidoo afuuraa jite immoo dhuguma Sumayyaa dhedhee dubbatu jechuudha. Ana Saayidoon nagarrame dhugaa na nyaatu dhuguma joonjee siteem dubartootitti nammite dhugaa rabbii dubartootitti nammite joonjessite. Boontu suutaa haasa'i kaan lama taane haasofnaayi yookiin immoo kottu kaameraa keessa galii haasa'i. Ajoona warteetoo. Annaniyya aniyya naasaa iseen iyyiti haasofti. Naa machaarte la. La maraatu naan jette la. Kootu. Birrii akka nama godhaatti. Birriin kan nama maraachine maal? Maal boontu yoo minaasee
Ani silkii akka keessanii jana olii gadi bakki keessan deemu kaa dhufee ijoollee kottaa isaa. Isaan jana olii gadi baalletti dawwalu isa baranii naamatti. Gaafa dulloomtu bittaa isaatti birriidhaaf kan hin maraanne maaliif maraatu? Yookiin immoo baasii kottu naa maddu. Amma isinitti naasaa ammoo hasaasi yerootti hojii dabar. An hojii kootanii kaameraa banadhee taa'ee hasaase kaameraa banatee namni taa'ee ofitti haasaayeetti kaameraa banatee namni taa'ee oduu odeessuun ofitti maraatteetti isin hin beektu. Iseen waa'ee yuutuub hin beektu. Nalaalaa yeroo itti himneen gadi nama jiraa keessa nama jiraa nalaalaa yeroo itti. Akkasii ana dhugaa rabbii anan kolfana fixanii naan dhufee hojjedhimanii hin hojjedhu. Akkasii isin achi odii odeessaa jirtu oduu isin dhaggeeffadhu otoo dhaggeeffattanii isin iyyuu isinitti tola amma warra na dhaggeeffachaa jirtan otoo isichi dhaggeeffattanii maal jettanii isinitti tola jechuudha. Ijoolleen tokko waan laan jettanii mucaan tokko gadda nama tokko naa barreessi fiilteriin hin waraabinii naan jettanii. Fiilteriin hin waraabuun silmoo viidiyoon dhiqa malee viidiyoo kana waraabeeni dhiqa fiilteriitti qayyara garuu mal ittiin waraabu ittiin qayyara. Yoo barbaade nan gurraacha isaa barbaade nan dibisaa barbaade kuulii waan alli dibachuu nan danda'a. Kan amma garuu ofitti booddaan oolee humaa taa'e. Ofumaan taa'ee dibadde malee kan. Awwaa dibachuun jaalladhu garbii waa ofitti booddeessuun jaalladhu. Kaameraa akkanumatti taggattaa'ee waraabeetanii kaameraa keessa galchee bareechadhu. Fiilteri ofirra kaa'uu nan danda'a gurraachisuu nan danda'a bareecha. Mbeetto maali ani isiitti maan odeessaa. Ofumaan odeessaa. Malee qulqulluun waraaba amma kana akkasumatti isin gadhiisa. Ifaama kaameraa bichaatti dabaladhee jechuudha. Gad harkisee ifa kaameraatti dabaladhee akkasumatti gadhiisaa jechuudha malee. Fiilterii badaan barbaadu. Kana mobaayiliin addeessa malee gurraachidha dhugaa rabbii. Kanuma mobaayilii kana saamsingii kana fuula nama bareecha. Diimtuu na godhee ramti haam hin soba naafutu hin soba. Gurraatti badaa miti magaalumaan jedhama. Akkasii lama taa'ee naasofnu gaajoo margoon. Akka itti saayiduu irraa dubbachuu dhufenna bee mucaan lakkaaftee mana kana. Boontu gaqqabii haasa'i. Eesheetti sanu. Eeyoota adeesi taate. Eeyoota haasoftaa. Boontu. Daraartuu daayi. Daraartuu naaf finfinnee qottariin. Kootti lama taane mani keessa burraan naadhiin qophaan taagaa masheen kun galuu fi dhugaa. Akkasii ijoo lama taane naasofnu qabaman godhan cufaddaatti dhiisee dhugaa iddoo biraan naqa.